Yeroo san akkuma agartan har'a kaan yeroo san Roobee Baalee, Roobee Walashee waliin daawwanne hidhee galchee jira. Baalee Roobee, Baalee Roobee, Baalee Roobee yaa'isii jedhamtu magaalaa Walashee gaaka miidhaginni ishee hedduu hedduu hedduu. Gamanumaan sirba osoo hin dhaggeeffatin duratti viidiyoo kana like, share, subscribe gochuudhaan maatii keenya ta'uudhaan yaada keessan haala ta'e, yaada keessan baay'ee bareeda bareeda tolee jira. Koomentii keessan jajjabaadhu. Haala kanaatti warroonni adii bakka argatanii jajjabeessanii tolee jira. Isin hamilee kennan, hamilee kennaafii jira. Nama bineensan qabu kulee cilee dhalee dhalee boda godhoolee dhalaa. Bane keenya kun iyyuu falaayi. Akka ijaa badaami falaalatti walleessan. Kaan seenaa dagattee mana gumaa walgeessan. Wanti mana gumaa taa malee. Mana gumaa taa malee, mana gumaa nuun geesse arguun dandeessaa. Nyaati arguun dandeessaa. Keessa dhaafaan. Kaan bisee darbata, kaanis mana ammaa kaanis dhugaa marra ta'e. Kophee jiru kanamuu gari toosaa dhabee abjootee abjuu gara deemnu wallaalee. Gara deemnu wallaalee te ga'ee nyunnu wallaalee. Kophaa deemu kophaa gungumu isaan kophaa gungumu waa'ee isaa dubbachuu osoo finuu ga'ee dubbatamee dubbatamee miti wal qabattee laga ceetu laale laale deemee waa'ee isaa wallaale laale laale deemee waa'ee isaa wallaale. Ani ijaaree hin diigu, alaa dhufaatu diigaa, ijaarnutti ulfaate, diiguun nutti salphate, kanaaf beeksi koo dhiigaa. Isa kiyya kun dhiiga irraa nuun diigu, kaan irratti jabaattu sodii gadi sin fiigu, dhiigee kan badaa malee. Jireenya bada malee. Ijaarsa kayyuun diigu, ijaarsa kayyuun diigu, ijaarsa kayyuun diigu. Ajjeesa gaafa maqoota mirgaa baajataatu isa gurree ajjeese. Isa gurree ajjeese bonallaatti baanaatu isa girraa qabxisa waliif faamanu ture lammii koo durii. Durii lammii koo durii tarra maltu baay'attee yaa rabbi rakkoo furii, yaa rabbi rakkoo furii. Ingiliffa. Moota baddaasa yoo dhabne wayyo, wayyo, sadarkaatu wayyo, ka bishee garbu, gorroo didu eessaa fidu. Jira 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 jira. Bari argu. Galaanu bal'isee yaanuhi. Yaanuhi yaanuhi yaa waan irraanfachuu, yaa waan irraanfachuu yaanuhi, yaa waan irraanfachuu yaanuhi, yaa waan irraanfachuu yaanuhi, yaa waan irraanfachuu yaanuhi. Allaattiidhaan gochoo qocaadhaan dhagaachaa harreen boodii keessaati harree diida qambar sadii cabsee, qambar sadii cabsee qotiyyoon gabaarsaa hammeenulee mataatiin jiraan ajjeesa. Hammeenulee mataatiin jiraan ajjeesa. Jira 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 jira. Jira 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 jira. Jira bulee jira. Jira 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 jira. Jirra jirtu, kabajamtoota fi daawwattoonni, yeroo san akkuma agartan har'a kaan yeroo san Roobee Baalee, Roobee Walashee waliin daawwanne hidhee galchee jira. Baalee Roobee, Baalee Roobee, Baalee Roobee yaa'isii jedhamtu magaalaa Walashee gaaka miidhaginni ishee hedduu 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 kan miidhagu katamaa kan namatti toltudha. Inni gaa biyya dhaloota isaatti na fakkaate, biyya dhaloota isaa gaaka as daawwachiisaa jedhee roobee gara Roobee Baalee wajjin dhufee jirra. Waa'ee yaadannoo Roobee Baalee ittiin maal jedhee akka caalu Maal ta'e si ta'e, kabajamtoota hordoftoota keenya. Kabajamtoota hordoftoonni kiyya, hundumti keessan nagaan kiyya isin qaqqabu jechuun barbaada. Itti aansee har'a magaalaa Baalee Roobeetti kanaan jiru. Magaalaan Baalee Roobee haala kanaan miidhagdee sirriitti dargaggeessi, qeerroon, qarreen jechaadha, haala kanaan miidhaganii jechaadha. Iddoo jiranidha kan jiru. Kanaaf yoo Rabbi umrii kan nuuf kennu taate, irratti kana caalaa gara Rabbi umrii nuuf haa kennu. Itti aanee jechaadha. Jirra jirra sirba Haacceeen tokkoon isin affeera. Kabajamtoota fi jaalatamtoota qalbiiwwan keessa jechuu barbaada. Gamanumaan sirba osoo hin dhaggeeffatin duratti viidiyoo kana like, share, subscribe gochuudhaan maatii keenya ta'uudhaan yaada keessan haala ta'e, yaada keessan baay'ee bareeda bareeda turee jira. Koomitii keessan jajjabaadhu haala kanaatti warroonni adii bakka jirtanillee jajjabeessaa jirtanillee jira. Isin hamilee keessan hamilee kennaafii jira. Gamanumaan kaasanillee jabaadhutii jajjabeessi jennaani, jabee koo jabaadhu jechaanii, isinillee wal jajjabeessuun yaa'u foon dhiigan jabaataa akkuma caaluun jedha sanii jiraataa sirba isin affeera jedhee jira. Ee, dhugaadha, ulfaata guddaa galatti. Osoo hinumaan jechaadha, jirra jirra kana wajjin jennu jechaadha. Isuma waliin. Egaa kas lagaa hin jirraayu. Hin jennaayu silaa, garuu akka geetti yaa'u sagalee qarree waan ta'eef sagalee qabattee hin qabu. Amma har'aa Fatummaan jedhe, guyyaa biraatiin immoo Sagaluma kiyyaan jedhaati, sagaluma keetiin jetta. Siin dhageeffadhe mee irraa uummataa wajji ta'ee jira. Jirra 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 jirra. Jirra bulee jirra. Jirra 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 jirra. Jirra bari argu. Galaanu bal'isee yaanuhi. Yaanuhi yaanuhi, yaa waan irraanfachuu, yaa waan irraanfachuu, yaanuhi yaa waan irraanfachuu, yaanuhi yaa waan irraanfachuu, yaanuhi yaa waan irraanfachuu, yaanuhi. Jirra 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 bulee marii arguuf. Garaanu bal'isee yaanuhi yaanuhi yaanuhi, yaa waa irraanfachuu. Yaa waa irraanfachuu, yaanuhi yaa waa irraanfachuu, yaanuhi yaa waa irraanfachuu, yaanuhi yaa waa irraanfachuu, yaanuhi. Allaattiidhaan Gochoo. Qocaadhaaf dhagaacha, harreen boodii deemtaa fi harreen dhiija, qambar sadii cabsee, qambar sadii cabsee, qotiyyoon gabaarsa hammeenyulee mataatti jiraana keessa, hammeenyulee mataatti jiraana keessa. Jira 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 jira, kun wadhannee jira Yaa waan. Kana mammaksise uumamni seera dhummaa dabsee, as keessa teessee boolla qotii, dhala baashee xiqqoo ormaani shiranii shiranii garaa qalbii kiyya satate. Akkasirraa ciitu yaadanii, maal jedhee asirraa cita, maal godhee asirraa cita, Si fuudhee baalee koolita. Si fuudhee baalee koolita, si fuudhee roobee koolita, baalee roobee koolita, si fuudhee naamboo koolita, si fuudhee jaallam koolita, si fuudhee sanaa koolita, si fuudhee dirree koolita, si fuudhee iddoo koolita, si fuudhee roobee koolita. Egaa galatoomaa, jirra jirtu, ati immoo jirra jirtu, akkuma isin hin jenne gaa nu komatu qabdanii, anillee akka isaatti silaa hin jedha ture, sagalee qarame ture. Sagalee kiyya warri isin hin ta'in illee gaa nuu taate jechuudhaan hamilee irraa kennuudhaan, guyyaa biraa sagalee qaradhee isinitti xumura gochuudhaan isallee jajjabeessa, like, share, subscribe jechuun. Egaa waan biraa isinitti fakkaate. Kabajamtoota keenya, hordoftoota keenya jecha. Jajjabeessa. Wanti nuti dhaamsa isiniif qabu. Akka sagalee keenya akka malee qorra baanee ni beektu, sagalee keenya qabee jira waan ta'eef jechaadha, asumarraan fedhii nama keessatti toora asii galee jechaadha. Wanti miidhagaan tokko yeroo dhufu asumarraan jechaadha, haala saniin xixisan keessa galee kan inni sirba achi kana sinaaf kennuu danda'e jechaadha. Asumarraan nu of kolchaa isin jechuun barbaadeeti. Hundumti keessaniyyuu comment, like, share gochuudhaan jechaadha, akka nu jajjabeessitanii fi commentiin sirritti sirritti bu'aa guddaadha. Nu jajjabeessa, achirraa waa barannaa, hubannooleen jiru haa ta'uu kan isaan jechaadha. Haala saniin of kolchaa isin jechuun barbaada, dhiifama guddaa wajjin. Nuuf kolchaa, nuuf kolchaa jedhaa jira, nuti illee egaa walumaanuu dhugaa. Egaa ka baay'ee yaa'u maa waan si fageessu illee qabu. Gara fuula duraatti egaa meeshaa hundaa guuttattee, ulaagaa hunda guuttattee, sirba goota keenya Hacaaluu Hundeessaatiin akka gara uummataatti dhuftus, nuti illee egaa uummatuma wajjin taanee gorsaa fi dhaamsas waan siif laannu qabna. Asirratti egaa yaa'u hedduu egaa warroonni nutti hin tolle jedhu, nutti hin tolle jedhu hin jiru, warra nutti tolan jedhu malee. Asirratti maaliif akkuma kanaan dura sirboota tokko tokko sirbitee fi gadhiistee yeroo yaada uummataa argutti namoonni tokko Jedhe kunturra malee hin urraa jechuudha boombiin halkan dheerattu bariin ooltu waan ta'eef jechaadha. Gaafa tokko kaayyoo namni kaayyoo qabu halkan dheerattu bariin ooltu akkuma isaan san jechaadha. Hin oolu, gaafa tokko galma san ni keenya jedhee ofitti amana. Kanaafuu nu waliin ta'a, hordoftoonni keenya, ulfaadhaa, galatoomaa. Subscribe.